Ijoollee akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha nageenyi badhaadha har'aa muuxannoo ijoollummaa koon isinii dabarsaa ani egaa maqaa koo isin barsiisa calqabaa Abarraash Dheeressaa Guyyoo Kitiltufaa Garbaanaan jedhanii waajjira aadaa fi turizimii bulchiinsa magaalaa Jimmaatti haadha adeemsa misooma sona aadaa fi folkloriiti. Umurii ijoollummaa koo akkaataa guddina koo kanan keessa darbe isinan barsiisa na duukaa ta'aa tolee. Tole. Haalli guddina ijoollummaa koo aabee akka inni namatti tolu akka inni nama bu'aarsu tattabachaa hawwan keenyaaf ergamaa abbootiif ergamaa ollaadhaa ajajamaa eebbisamaa bishaan laga bu'ee waraabaa qoraan funaanaan hangafa kabajaa duudhaa sirna gadaa sana keessatti dhaladhee guddadhe galgala immoo abbootiin akaakayuun hibboo nu gaafachaa mammaaksa nutti himaa sheekoo nutti himaa nu barsiisaa akka kanatti guddan kana keessatti gaa barnoota yeroo barachaa ture keessatti obbolootawwan hangafni na qajeelchaa na qayyabachiisaa isinillee obbolaan keessan sin qayyabachiisu miti dubbistu miti mana keessan teessanii tole baroodha addunyaan barnoota bu'aa bahii jabaa keessa darbama ijoollee jabaachuutu sinirraa eegama ijoollee cimuutu sinirraa eegama mana barumsaa keessanii dhalammoo waa dubbisaa waa shaakalaa maatii ofii gargaaraa yoo baratani sadarkaa gaarii irra ga'u yoo maatiin nama eebbise sadarkaa gaarii irra ga'u ijoollee dhageessanii iddoo namni araada adda addaa oolu baroo miti iddoo malitti nama kuffiisaa hiriyaa filachuudha hiriyaan iddeen taane nama oolchiti hiriyaa nama laddaa qabdu araada adda addaa qabdu iddeen taane akka nuti oolu nu taasisa kanaafuu ijoollee iddoo oolmaa ofii filachuun baroodha haala uffannaan ofii bareechanii uffachuun aadaa ta'anii argamuun baroodha an barattuu qaxaleen ture cimtuun ture kanaanis mana barumsaa sadarkaa tokkoffaarraa ka'ee haga sadarkaa lammaffaatti tooppiteenii yookaaniif afaan ingiliffaan tooppiteenii isa jedhan yookaan immoo tokko haga 10 isa jedhan keessattan bahachaa ture kana keessa bahachaa turuun kommoo barnoota sadarkaa olaanaa injifadhee galee hamma sadarkaa nan irra jiru dippiloomaarraa gara digirii calqabaarraa immoo digirii lammaffaatti kanan cehee qayyabachuu kootiin ijoollee na duukaa jirtu miti tole baroodha egaa amma kanan jiru eessa seetan bulchiinsa magaalaa Jimmaa Abbaa Jifaar magaalaa hawwattu magaalaa seena qabeetti hundeeffamni isheellee magaalota gurguddoo Itoophiyaa 5 calqaba hundaa'an keessatti kanan argamu waajjira aadaa fi turizimii bulchiinsa magaalaa Jimmaa keessatti ijoollee akka waajjira aadaa fi turizimii magaalaa Jimmaatti manneen barnootaa irra deemnee gumii dagaagina afaan Oromoo ijoolleen kan keenya akka aadaa isheetiin duudhaa isheetiin utubamtee faayamtee obbartee guddachuudhaan dandeessu isin duukaa hojjechaa jirra isin deeggaraa jirra isin barsiisaa jirra waan biiroo aadaa fi turizimiitiin qoratamee sirna barnootaa keessa galee barnoota safuu barnoota ogaartii afoolawwan keenya hibboo sheekoo makmaaksa arrab-qarii kanneen kana sirriitti barachuu danda'uutu isinirraa eegama ijoollee kun qabeenya keenya kun ogummaa falaasama Oromooti kanaafuu beekumsa qe'ee Oromoo jiru abbootii keessan bira jiru gola Oromoo jiru abbootii keessan irraa qoradhaati isin immoo qabattanii akkasin itti fuftan barbaanna ijoollee waa barattanii isin ijoollee egereeti isin jaalannaa isin kabajnaa akkasin sona aadaa qabattanii guddattaniif immoo mana barumsaarra dhufnee eela kun isin barsiisaa jirra afoola keessan akka jaalatan isin gochaa jirra barnoota keessaniin jabaachuu sabboonummaan keessan sinitti dhagahame afaan keessan dagaagsuu keessatti afaan keessan misoomsuu keessatti aadaa keessan guddisuu keessatti of taatanii guddachuu keessatti cimuutu isinirraa eegama yoo ciman yoo qayyabatan abaarsa abbootii hawwan irraa faggaatanii yoo eebbifaman sadarkaa gaarii irra ga'u waan ta'eef ijoollee gorsi kun isiniif haa ta'u daa'imman ni guddisna ni kunuunsina ni ijaarra afoola ni barsiisna aadaa ni barsiisna kunuunsinee guddisna ilaamee amma wayin sin gaafadha hibboo ni beektu
baroodha baga beektan mee hibboo karaan gibee naannoo naa deebisaaka elee yoo deebii hibboo kan kootii naa deebisuu dhaabattani biyya naa kennitu tole wal gaafadhaa kaa wallaaltanii biyya naa kennaa jimmaan naa kennitanii jimma abbaa jifaar moo baroodha biyya mootii shanan gibee jimmaa dhaqee maalan dhabee biyya bulbula dammaa jimma biyya dhadhaa biyya moo faayaa mukeewwan hojii harkaan beekamtu biyya mootii abbaa jifaar biyya argama bunaa magaalaa sabaaf sablammiin keessa jiraattu jimmaa dhaqee maalan dhabee biyya nyaata aadaatiin badhaate karaan gibee naannoo jechuun gundoodha hubattanii isa haati keessan manatti hodhanu kan manatti tajaajilaman ni beektu miti baga beektan ijoollee koo guddadhaa maatirraa baruuni murteessaadha afoola maatirraa baraa waan barreeffamirraa baraa dubbisaa biyyi kun boor kan keessan sintu bulcha sintu oolcha kanaaf amaanaa isinii kannineerra ijoollee na caqastanii baroodha ani duratti gaafan baradhu qabxii gaarii gaafa fidu maatiin koo na eebbisuu ollaan koo na eebbisaa kennaa naa kennuu inni kaan qubeessaa naa bitaa inni kaan qalama naa bitaa inni kaan barruulee naa bitaa inni kaan kitaaba naa bitaa akka kanattan ijaan ani jabduu ta'ee barnoota kootti qaxalee ta'e jarris na jaallatanii kennaa akkaan jabaadhee baradhuuf kennaa adda addaa naaf kennaa turan isinis jabaadhaa ijoollee barnoota fittoo jabaatanii namni nama gargaaruu dhifu namni nama deeggaruu dhifu barataa qaxalee kamuun jaalata tolee akkaataa kanaan sadarkaa gaariirra gahama isin qayyamannaa keessan qayyabachuu iddeen taani ooluu dhiisuu hiriyaa filachuu aadaa ofii jaalachuu of ta'uu bartanii ijoollee chaanaalii maal faa ilaaltu amma kan koo ijoolleen kan koo chaanaalii OBN sagantaa gaammee kan daa'immanii jaalatu isinoo irra deemanii hojjechaa jiru leelloon fa'a adaadeen fa'a ilaalaa jiru isin wajjin hojjechaa jiru sirriitti caqasaa gorsa qaba sagantaa akaakayyuu qabu afoola isin gaafatu isin barsiisu gorsa danuu isaanirraa argattu waan ta'eef duukaa bu'aa baradhaa manneen barnootaa irratti hojjetu aadaa irratti hojjetu uffannaa aadaa irratti hojjetu duudhaaf aadaa hawaasaa irratti hojjetu isaanirraas baradhaa maatii keessanirraas baradhaa akka ilmoo egeree taatani hawwii qabnu nagaa naataa